Du'aa mi Yesuus du'aa mi Yesuus du'aa keera. Akka bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Yesuus Kiristoos ka'eera. Misraachoo Yesuus Kiristoos ka'eera. Guyyaan har'aa guyyaatti dhagaa ulfaataan konkolaateedha. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Sagalee guyyaa gammachuu kanaan dubbisa. Maatiyos 28:1 kaaseen dubbisa. Dursa hunduma keessan bagattiin isin ga'e. Baga geessan. Jireenya gaarii isiniif haa ta'u. Sanbanni ergii darbee jalqaba torbaniitti barii gaafa sanbata guddaa Maariyaam isheen Magdalaaf Maariyaam isheen kaan owwaalicha ilaaluu dhaqan. Kunoo ergamaan gooftichaa waaqarraa gadi bu'ee dhufee dhagicha balbala owwaalichaarraa galagalchee waan irra taa'eef socho'i lafaa guddaansaa ta'ee bifni isaa akka bakakkaa uffanni isaas akka cabbii adii ture. Warri eegdonni owwaalicha isa sodaachuurraa kan ka'e rom'anii akka waan du'anii ta'an. Ergamaan sun garuu warra dubartootaan isin Yesuus isa fannifamee ture akka barbaadan anuu beeka hin sodaatinaa. Inni asin jiru akkuma jedhe ka'eera. Kottaa iddoo reeffisaa kaa'amee tureyyuu ilaalaa. Ammas dafaa dhaqaa bartoota isaatti inni du'e ka'eera. Kunoos inni isin dura Galiilaa hin dhaqaa achitti isa hin argitu jedhaatii himaa. Kunoo ani isinitti himeera jedhe. Yommus isaan sodaaf gammachuu guddaadhaan owwaalicha keessaa ba'anii bartoota isaatti himuudhaaf hin fiigani. Haleluuyaa. Gammadaa hin gammannaa, gammadaa hin gammannaa. Gammachuu guddaa qabnaa kan Yesuus nuuf kenne. Gammadaa hin gammannaa, gammadaa hin gammannaa. Gammachuu guddaa qabnaa kan Yesuus nuuf kenne. Jaalalaaf tokkummaadhaan, jaalalaaf tokkummaadhaan. Nuyi hunduu kan jiraanne, nuyi hunduu kan jiraanne. Samii banadhu, ulaa saaqadhu, afaan keetiin nutti dubbadhu, nu immoo lafa kanarra teenyee si dhageenya. Sagalee jireenyaa isa waara kee, daaraa kee, kosii keessaa kaasee qixxee nama dhaabu sana isa nurratti dhangalaasi. Daaraa biyyi lafaa namatti gengeshu nurraa gadi harcaasi. Dibanni kee nurraa haa balaqqeessa'u. Dhadhaan kee dibanni kee dhadhaan ejersaa kee nurraa fagootti haa calaqqisu. Nurratti roobii nurraa dubbadhu nurraa mul'adhu ofimi. Nuyi gajjennaa gabjennaa ati dubbadhu. Maqaa Yesuus Kiristoos neencichaan. Ameen. Guyyaan kun guyyaa gammachuu isa guddaadha. Guyyaan gammachuu kana caalu hin jiru nuuf. Waa'ee nyaataaf dhugaatii uffachuu biyya lafaa kanatti namatti tolu miti. Innis nuu taanaan galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni guddaan gammachuun keenya balbala Waaqarraatu nuu baname. Jireenya bara baraatu nuu kenname. Isa abdanna. Isa amanna. Isa laallee gammanna. Cidha Waaqarraa. Diggisii Waaqarraa. Qophii Waaqarraa xumurame. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Gooftaan keenya torbee kana guutuu dhiphina guddaa isaa keessa darbee eeggii gaafa jimaataa fannifamee du'ee owwaalameeti. Guyyaa har'aa gaafa sadaffaa
gaafa dhaqanii ilaalanii biyyoo keessa hin jiru. Biyyoo keessa hin jiru. Gaafa sanbata guddaa Maariyaam isheen Magdalaaf Maariyaam isheen kan owwaalicha ilaaluu dhaqanii kunoo ergamaan gooftichaa waaqarraa gadi bu'ee dhufe dhagicha balbala owwaalichaa irraa galagalchee waan irra taa'eef ergamaatu waaqarraa dhufe. Haaleluyyaa. Ergamaan waaqarraa dhufe dhagicha biliq irraa goonaan irraa galagalche. Isa Yesuus irra taa'e inni isa sirra taa'e sirraa galagalchee humni irra taa'u dhufeera. Ganama kana isa si cabsee si owwaalee waggaa dheeraa sirra taa'e. Hiriyaa biraa si hambisee, fira biraa, lammii biraa si hambisee waggaa dheeraa gatiittii kee irra taa'ee namaa gaditti si hambise. Sirraa galagalchee kan irra taa'u humni isa caalu jira. Humni addaan tokko jira. Irraa galagalchee sababiin irra taa'eef humna waaqarraa mul'ate sanaan, humna jabaa waaqarraa mul'ate sanaan socho'i lafaa guddaanis ta'e bifni isaa akka bakakkaa, uffanni isaas akka cabbii adii ture. Humna waaqarraa gadi dhufee dhagaa galagalche sanaan socho'i lafaa ta'e bifti isaa akka bakakkaa ijji namaa kan ittiin dhaabanne ta'e rom'anii akka waan du'anii ta'an isaan immoo yeroo sana cabbii adii ta'e inni bifti isaa akkasitti miidhage. Du'aa ka'uun miidhagina guddaadhaan, du'aa ka'uun gootummaa guddaadhaan, du'aa ka'uun jabina guddaadhaan dhagaa cabse, du'a cabse, seexana cabse, cubbuu cabse, of tuulummaa cabse miidhagina guddaadhaan akka balaqqeessa bakakkaa ifaa lafa rom'isiisaa, dachee rom'isiisaa, ijji namaa ilaaluu kan hin dandeenye akka jirbii adii, akka cabbii adii, weeca kan fakkaatu. Maaloo gooftaan akka jirutti nutti haa mul'atu. Adaraa ulfina keenya agarsiisi jedhe Museen. Namni argee danda'e hin jiraatu, dhagaa keessa dhaabattee karaa qaawwa xinnoo dugda koo agartaa jedhe. Nutti mul'atu maalo? Jarri rom'anii akka waan du'anii ta'anii achumaan feentii nyaatanii biyyoo ciniinanii hafan. Haalleluyaa. Hinnaani ጌታ በክብር ሲገለጥ ማን ይቆማል? ጌታ በግርማ ሲገለጥ ማን ይቆማል? ጌታ በሞገስ ሲገለጥ ማን ይቆማል? አከነመዱ ኤታ ኦፍ ወላ ሉቡን ቂያሶቅቴ ቻላማ ናሱዳን dhagaan addan dhoofne bakakkaa mataatti hin buufne uleen hin dhoofne homaan goone simboodhuma isaatu laphee kee fuudhe jala bishaan nyaachise. ይሄ ታላቅ ጌታ በዚህ ቤት ውስጥ ይገለጥ። ይህ የትንሣኤ ጌታ ዛሬ በዚህ ማለዳ ወደ አንተ ቤት መጥተዋል። ብድግ ብለህ ተቀበለው። በታላቅ አክብሮት ተቀበለው። ከበጀ ጉዳፍ ኡልፍነ ጉዳadhaan ሲመጡ መነኬት ዱዓ ከኡቱ ta'a
humna addaatiin, miidhagina addaatiin, simboo addaatiin, surraa addaatiin, naasisuu addaatiin har'a Waaqayyo mana keef jireenya kee keessatti mul'ata. Guyyaan guyyaa du'aa ka'uuti. Guyyaan kun guyyaa du'aa ka'uuti. Manni kee du'aa ka'a. Hojiin kee du'aa ka'a. Hafuurri kee du'aa ka'a. Amantiin kee du'aa ka'a. Daldalli kee du'aa ka'a. Barumsi kee du'aa ka'a. Sammuun kee du'aa ka'a. Manni kee du'aa ka'a. Hojiin kee du'aa ka'a. Tajaajilli kee du'aa ka'a. Du'aa ka'uutu isa du'aa kaasutu isa du'aa ka'eetu du'aa kana kaasa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ergamaan suni garuu warra dubartootaan isin Yesuusin isa fannifamee ture akka barbaaddan anuu beeka. And hin sodaatinaa, inni as hin jiru. Akkuma jedhe ka'eera. Akkuma jedhe akka sagalee isaa jira gooftaan. Akka dubbii afaan isaatii ba'ee jira gooftaan. Akka kakuu isaa jira gooftaan. Akka abdii isaa jira gooftaan. Akka dubbata jira gooftaan. Nuti akka dubbateetti hin jiru. Nuti akka kakateetti hin jiru. Inni akka kakateetti jira. Innoo ilaas hin jiru. Lafa inni ciisee jiru iyyuu kottaa laalaa. Warra du'an keessa hin jiru. Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan eebbifame ta'u. Iliqis dhaqaatii bartootatti dhaqaatii gooftaan ka'eera hin jiru. Akkuma dubbatee ture kanaan dura Galiilaatti wal agarra jedheera. Galiilaatti wal agarra jedhee beellama qabee ture. Kaa Galiilaatti beenaa achitti isa agartu. Ka'eera gooftaan. Dubartoonni wal ga'anii ilillee waan kiyaa baasan natti fakkaata. Addaan gombifamanii ilillee waan kiyaa baasan natti fakkaata. Kaan kan seexanni keessaa ba'edha. Kaan humna Waaqayyoo kan arganidha. Kaan dinqii Waaqayyoo kan arganidha. Kaan Yesuusii wajjin tajaajilaa isa jala bu'anii tajaajilaa kan turanidha. Gooftaan isaanii du'ee namni ka'e. Yesuus Kiristoos du'ee namni du'aa ka'e. Du'aa ka'uunsaa kuni nu warra mootummaa Waaqayyoo eeggannuuf abdii guddaadha. Har'a namoonni yoo foon keenyaaf lubbuun keenya gargar ba'ee biyya lafaa kanarraa boqonnee boo'aa nu geggeessu. Foon keenya dhaqanii biyyoo keessa dibu. Yesuus Kiristoos gaafa dhufu humna addaan humna du'aa ka'uun baallee du'aa ka'uun olutaallee Waaqa irratti isa simannaa gaafa isaan Waaqa irraa dhufanii ergamootaa wajjin duumessa guddaan gaafa inni dhufu Waaqa irratti simannaa gara mirga Waaqayyoo Abbaas teenyee bara baraan isa faarfannaa. Nu warra badii miti warra fayyanidha. Maaloo namoonni seenaa kana dhaggeeffattanii gara gooftaa Yesuus Kiristoos kottaa. Maaf bara keessan gubdu, maaf yeroo keessan gubdu, maaf lubbuu keessanitti taphattu kottaa deebi'aa gara Waaqayyootti. Yesuus fayyisaadha. Yesuus yaadinaal. Haa kadhannu. Ergan fayyee nan gammadaa. Nan faarsa Waaqa koo biyyee kan duwwaarraa na deebisee qulqulloota na qixxeessee. Ergan fayyee nan gammadaa nan faarsa Waaqa koo biyyee kan duwwaarraa na deebisee qulqulloota na qixxeessee. Qulqulloota na qixxeessee. Ergan fayyee nan gammadaa nan faarsa Waaqa koo biyyee kan duwwaarraa
na deebisee qulqulloota na qixxeesse qulqulloota na qixxeesse. Aboon Waaqaaf lafarratti naaf kennameera jette gooftaa koo. Dhagaa gala gashitee owwaala diigdee lafa sochooftee humna addaan kaatee aboon Waaqaaf lafarratti naa kennameera jette. Gooftaa aboo qabdu isa nu rakkisu irratti, isa nu dhiphisu irratti, isa nu doorsisu irratti, isa nu yaaddeessu irratti, isa nu marsee aadu irratti gooftaa aboo qabdu waan yaanne, waan dhabne, waan nutti irrate nu raawwachuudhaaf, nu ajajuudhaaf gooftaa aboo qabdu mana keenya guutuudhaaf, harka keenya guutuudhaaf, waanjoo keenya cabsuudhaaf, kiyyoo keenya cabsuudhaaf gooftaa humna qabdu. Riqicha caccabe suphitee karaa dheeraa gabaabsitee jal'oota boquu micciirtee lafaan dhooftee golaad isa namatti dhaadattu biyyoo siphachiiftee daagoniin daakuu gootee hurreessitee gooftaa moortuuf toshattuu goomattuu akkan jirre gootu isa jiru akkan jirre san jirre akka jiru gochuuf aboon kan sii kenname gooftaa koo. Gara mana keenyaa kottu, gara bultoo keenyaa kottu, gara tajaajila keenyaa kottu, gara jiruuf jireenya keenyaa kottu. Nu haaressi. Humna du'aa ka'uun nu haaressi. Du'aan haa ka'u mana keenyatti. Du'aan haa ka'u hojii keenya keessatti. Waan nu dhageesseef galatoome. Maqaa Yesus Kiristoos neencichaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa eebba fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu, isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameeraa Seenaa Lammii. Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru humni du'aa ka'uu mana kee lixeera. Guyyaa gaarii. Seexanaa jabeera, bahee mirkaffaa taa'ee, gooftaan koo du'aa